Barbaadamtan amma yeroon isaa geessee jirti isiniin jechuun barbaada. Keessaafuu yaa dargaggoota keenya, diin keessaniif taraan teessan geessee jirti isiniin jechuun barbaada. Abboonni keenya diin kana irra booyaniit, irra tumamanii, irra dhaluu dhabanii, irra biyyaa baafamanii, irra rakkoo hedduu dandamanii, osoo takkaa isaanii irra rakkoon takka hin gahin diin kana nuun gahan ture. Amaanaa tana nuun gaha. Hawaasni keenya hanga guyyaa arra jirru kanatti madaan barachuu dhabuudhaa ta isaanirra gahaa turte irraan baane ture. Gaafa xiqqaadhaa nuti yaa hawaasa keenya, gaafa ijoollee qoy gaafaan guddadhee waa godhaa jechaa turtan. Gaafni guddattan san arra jechuudha. Guddattan gaafni waa hojjettan san arra jechuudha. Masgiidni keessa jirtan kunis, madrasaan isin ganda kana dhaabuu qabdanis, hawaasni isin gara diin kana yaamuu qabdanis, yeroo fuulli keessan bareedu, yeroo dubbattan isinirraa dhagayamu, yeroon isin hawaasa kanaaf hojjettan ammaan tana isiniin jechuun barbaadatu. Mee sa'aan kiyyaas xiqqaadha. Gabaabsee mee Nabiyyallaa Ibraahim irraa isiniif haa himu. Nabiyyallaa Ibraahim warra fakkii akkaan itti godhannu keessaa isa jabaadha duba Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim hattaa nu dhiisi, nabiyyee keenyaaf Rabbiin hidhannoo isa laalladhu jechuu ajajatti kanne. Yaa Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, wattabi' millata Ibraahiim haniifa. Yaa nabiyyii kiyya, karaa Nabii Ibraahim hordofi. Inna Ibraahiima kaana umma. Ibraahim jechuun ummata jee Rabbiin dura. Nama tokko bara. Nama tokkichaa kana ummata godhetu. Yaa dargaggeessa keenya. Nabi Ibraahim yeroo dargaggummaa isaatti hojjetetti, yeroo humna qabutti hojjetetti ummata ta'e duuba. Yaa dargaggeessa keenya, akkan tattaane taataa sirraa eeguu miti. Akkuma ta'u sanuu cabsii baysii sa'a qabdaa mul'isiidha kasiin jechuu jirru. Yeroo siyaamu jira, ka'i, humna qabdu kanatti hojjedhu. Dargaggeessa jechuun hoggaa define godhu, hoggaa ibsan, dargaggeessa jechuun nama umrii isaa 14 irra hanga 40 jidduu yookaan hanga 50 jidduu jiruuniin dargaggeessa jaa warri jeessira. Nam tokko tokko akka adda addaatti ibsan. Namni umrii tana keessa jiru humni isaa jabaa hundi dargaggeessa jedhanii warri ibsanis jira. Nabi Ibraahim alayhi salaam gaafa inni dhalatu mootii Numruud jedhamutu ture. Mootichi kun mooticha jabaa addunyaa tana guutuu bulche, kani ani Rabbi jee amanu, ka hawaasa isaatis an Rabbi ta'uu ifitti amansiisu, mootii akkaan jabaadhaati. Wayita Nabi Ibraahim dhalatuuf ga'u hawaasa isaa keessatti mooticha kana nama tokko qaba mootichi. Nama waa isaa basaasu yookaan waa isaa laalu. Warri waa laalu kun akki jeen, zamanni zabana akkaan urjii ilaalanii. Urjii ilaalanii mucaa tokko dhalata ka mootummaa kee kana diigu jaane. Kasiis faallessu jennaaniin akkuma gaafa Nabi Muusaa ilmaan hunda lafarraa fixe Numruud. Wayita ilmaan hunda fixu haati Nabi Ibraahim alayhi salaam bootaa gaara keessaa takka dhayxeet mana xiqqaa tokko ijaarrattee achitti mucaa kana deesse. Osoo namuun harkin achitti mucaa jabaa ta'e. Bifa saniin Rabbiin najaa isa baasuu danda'e. Abbaan isaa warra sanama ifumaafuu waan qoramu kana qoru qoree, waan gabbaran tana qoree, waan gabbaran tana heddummeessee magaalaa dhiyeessu. Jireenya isaatuu kanarraa jiraatu ture dura. Aazar abbaan Nabi Ibraahim tanaan beekama hedduu. Boodarra. Nabi Ibraahim alayhi salaam laalee haalli isaa waan gabbaran tanaa wajji walitti deemuufi didde. Mucaa isaa kana walitti qabeetti kana gurguri jeeni. Fuudheeti mucaan mucaa dargaggeessummarraa ogguma lafaa ol koorraa ajaa'ibaati. Fuudheeti tana namni rabbi je'ee gabbaraa waan abbaan kiyya kun qoree deemuun tana je'ee bishaanitti darba baharetti. Boodarra isaa bishaanitti darbus warri arku, isaa arrabsus warri arku, mucaan kun waan akkanaa dalaga jechuu balaaleffatu eegalan. Balaaleffachuutti heddommeessan. Boodarra hoggaa balaaleffatu heddommeessan. Waan kana dalaga jechuu dhagaan guyyaa tokko dirree takkatti deemnaa jaan. Iida wahii ayyaana taabota kanaa yookaan ayyaana xaa'ota tanaa qaban ayyaana xaa'ota kanaatiif bakka takka deeman jarri. Wayita deeman Nabi Ibraahimiinis nuun deem jennaan zabanni zabana akkaan urjii ilaalanii urjii ol laalee arra yoon deeme na dhukkuba an asumaan tura jedhe. Deeme Nabi Ibraahim. Jarri hundi yaa'anii Nabi Ibraahim hafe. Booda mana isaan itti xaa'ota walitti qaban kana ol seenet hunda isii qottoon cicciree fixee tokko dhiisee tokkicharra fanniseef. Obboleessa wanni siimu jiru waan dargaggeessi yeroo dargaggummaa isaa keessatti hawaasa isaa sirreessuudhaaf ibiyyoo kophaa isaallee ta'e haqa sirreessuudhaaf dalagu. Waan dargaggeessi islaamaa tokko hojjechuu qabu. Wanni dargaggeessa islaamaa yaachisu. Eessaayin maallaqa harkadha. Eessaayin waa nyaadha. Eessaayin waa dhugaa qofaa miti. Dogoggorri hawaasa isaalleen sirreessuun dargaggeessa qabata. Nabi Ibraahim qottoo guddaa isaanii warra achi keessa mana tokko keessa walitti qabamee jiru muka qoramee jiru keessa kayirra guddaa fannisee dhiisee duuba. Wayita inni dhiisee biraa gabba'u hawaasni iida isaanii fixatanii dhufan ayyaana isaanii raawwatanii. Wayita dhufan manni guutuun qoraaniin guutamaadha. Caccabaadha. Caccabsee fixee jira. Eenyu man fa'ala haadhaa bi'alihatina. Eenyu namni waan kana hojjete jira. Gurbaa Ibraahim jedhu fatanni dargaggeessa jedhanii maqaa yaama. Gurbaa dargaggeessaa tokko ka Ibraahim jedhamu ka waan kana arrabsuu dhageenye isuma ta'uu hin qabdu jedhanii isa qaban. Ibraahim wanni jeen eenyu waan kana godhe jennaan guddaa kanaa hinaafee if jalaa fixe jeen. If jalaa caccabse jeen itti hanjabe. Boodarra dallansuurraa kan ka'e mootummaan ajaja baase laga guddaa kana asii fi as jidduu muka goggogaa guutuu qabdan jeen. Hanga namtittiin jibrii dhooytu muka jibriin dhooytu san deemtee sawaaban niyyattee Nabi Ibraahimumaan gubuudhaaf laga gamaa gamana jidduu jiru muka guuttutti. Wayita baatii meeqa amata meeqa ka ta'u muka guuranii guuranii waan san guutan isa hidhanii boodarra isa darbuudhaaf fidatan duba. Ibiddatti shidanii ibidda baatii meeqa shidame ka laga kanaa fi laga kana jidduu baatii meeqa shidame ibidda wajiijin isaa namni itti dhiyaachuu hin dandeenye. Manjaniiqa waan jedhanii waan ittiin darbaniin halaala irraa gaara gubbaa dhaabbatanii isa gubbatti hidhanii itti darban duba. Nabi Ibraahim alayhi salaam wanni hundi makluuqni hundi Rabbiin hayyama kanneef jedhan akka isa gargaaruuf. Makluuqni hundi isa gargaaruu gaafannaan takkaa keessanirraa gargaarsan fedhu jeen jedhan akkam Nabi Ibraahim alayhi salaam. Namni niin ani irraa gargaarsa fedhu Rabbi qofa jeen jedhan. Hundarra kan nama ajaa'ibu wayita samii gubbaa deemu manjaniiqa irraa darbamee ibidda darbamuudhaaf Jibriil cinaa fiigee yaa Nabi Ibraahim maaliin si gargaara jeen jedhan. Ati na gargaaruuf humna hin qabdu. Hasbiya Allah wa ni'mal wakiil jedhan. Gayaan kiyya Rabbi isa kana gargaaru jedhan. Dargaggoota keenya keessatti iimaana jabaa qadaa'a fi qadaraa rabbii kiyyaa waanaa godhaa rabbii kiyyaa waanaa godhaa kana keessa bu'uruudha wanni jabaan duba. Dargaggeessi kun keessatti uumame. Dargaggeessi ciminni iimaanaa kun keessatti uumame wanni takka illeen isa waa godhuu hin dandeessitu. Wanni jabduun kun keessatti uumamuudha du. Nabi Ibraahim hasbii Allah gayaan kiyya Rabbi tolee waa bareedee gayaan kiyya inni jennaan ibidda san keessa gizee dhab tahu osoo inni hin bu'in dura Rabbiin jechuma kanaa jecha yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim yaa ibiddan qabbana ta'e qabbanallee ta nama miine ta bareedduu ta'e qabbana keessaa illee kan nama miidhume salaaman jeen Rabbi tana gaya Nabi Ibraahim Rabbiin bifa kanaan ibidda san keessa gizee bu'u caffee bareedduu ta qabbana baatii meeqa ibidda san keessa ture baatii meeqa shidamee ibiddi sun ibidda shidame san keessa gubatee yeroo dhaamu saanaalee nyaataa kan inni nyaannitti dhi'aachuufi ture Rabbi bira saanaaleen bootaa inni taa'u tan afaan gubba guute wannummaa nyaatatti nyaatan gosti nyaataa urgaan eenyu ibidda san keessa akka geessuuf yoo jette Allah subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaati. Nama isatti hirkate Rabbiin gayaadhaa fidu yaa dargaggoota keenya. Rabbii akkana namaa ta'u kana qabna jechuu beekuun Rabbii yoo isatti hirkatan waa hedduu namaa godhuu danda'u qabna jechuu beekuun Iimaanni hawaasni keenya qabu kanaa wajjin madaalamutu irra jiraata. An eessaan jiraa dargaggeessi keenya if laalamutu irra jiraata. Nabi Ibraahim alayhi salaam wayita ibidda san keessaa gabba'e hawaasni guutuun mooticha biyyaatiin Nabi Ibraahim Rabbii jaba qaba. Ibidda san keessaa ka isa baase, ka nyaatachitti isa nyaachisu, alla dadhabaadha jechuu oduun biyyarra facaate. Bar namtichi ibidda san keessaa bahe Rabbiin isaa jabaadha jechuu eegale hawaasni. Dirree guddoo wali qabeet hawaasa guutuu anaatu irra jabaadha jee Numruud Rabbii isaarra. Yookaan Rabbii isaa nu garsiisuu Anaa fi isa karra jabaan laaltanii koottaa gaafumaan an gaafadhu laalaa jee eega shakkii isin keessatti uumamte hawaasa. Dirree takkarra walii yaaman. Hoggaa walii yaaman. Mee gaafiin gaafadha Nabi Ibraahima Rabbiin qaba jedhu kana jee Numrut. Yaa Ibraahim eenyu Rabbiin kee jeen. Nabi Ibraahim konfidensiin guutamaadha. Rabbii ibidda san keessaa isa baase qaba mal waa dhabe dura. Waan nama akkana gammada addunyaa tanarraa hin gartu. Fuula isaarraa ifa bareedaa mul'ata. Maal jee? Rabbi alladhii yuhyii wa yumiit. Rabbiin kiyya sun ha ajjeesu ha jiraachisu jee. Anis niin ajjeesa. Nin jiraachisa jeetuma ol deemee mana hidhaa keessaa dargaggoota lama gayyaamee tokko ajjeesee tokko dhiise namtichi. Huh? Ajjeestee tokko dhiiste jiraachisuu fi ajjeesuun tanaa jennaan ee wajjin karaa akka irree biraa. Rabbiin kiyya huwa alladhi ya'tii bishamsi min al-mashriq fa'ati bihaa min al-maghrib Rabbiin kiyya ka aduu bahaan fidu ati gara dhiyaa kanaa gad deebisi jee fabuhita alladhii kafar namtichi achuma kufe duba dargaggeessi ilmiinis beekumsaanis waa hundaan guutuu ka ta'e kanaatu dargaggeessa dhugaa jedhama yaa dargaggoota keenya jiraatanii du'uun jiruu miti duba Jiraatanii seenaa dalaganii nama hojii ta'anii biyya fi qabbaneessanii amantii fi irratti qabbana uumanii amantii fi irratti dandeettii guddaa uumanii deeggarsa dandeessu hunda gara humnaatiin gara diinaggeetiin waa hundaan godhanii nama jabaa ta'u kan Nabi Ibraahim kanatti. Nabi Ibraahim alayhi salaam fakkeenya guddaa isinii ta'a jeetii yaada. Nabi Ibraahim dhiisuu didan jarri. Dhiisuu dinnaan haadha manaa isaa fudhatee ka'ee ofirraa deeme. Kara biyya Arabaa kana keessa biyya san irraa deemee gara Shaam irraa ka'ee gara Falasxiin kana dhufe. Falasxiin irraas dhufee gara biyya Masrii dhufe. Biyya tanarratti illee rakkoo hedduutu isa mudate duuba. Rakkoolee kana hunda dandamate, Rabbiin mucaa kee qaliis je'een qalee, waan Rabbiin je'een hunda godhe, hunda moohate, qormaata Rabbii isaa kanne hunda darbee dargaggeessa cimaa addunyaa tanaa tahee duuba. Boodarra Rabbi kadhate. Yaa Rabbii koo, waj'alni lisaana sidqin fil aakhiri. Yaa Rabbi, nama seenaan isaa addunyaa irratti irraa hafte na godhe. Yaa Rabbi, nama akkanuma jiraatee du'e. Nama kumaantama miliyonotaan lakkaa'amu beeke. Ka addunyaa tanarraa galanii jiran kaara nam tokko isa yaadanne. Ka bara dabre du'e kaara nam tokko isa yaadanne nama hedduu jira beeke. Yaa Rabbi, nama akkanuma addunyaa tanarraa kutee seenaan isaa dagatamtu nan godhi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, lisaana sidqin fil aakhiriin, lisaana nama yaadatamu, nama waa hojjete tokko ka seenaan isaa yaadattu, yaa Rabbi, na godhi jee kadhate. Rabbiin akka salaata hunda keessa maqaa isaa dubbannu godhe, du'aa isaa qeebalee. Attahiyyaatu yeroo qaraanu, yeroo hunda attahiyyaatu lachuu keessatti Nabi Ibrahim maqaan dhoynu nuti. Akka salaata hunda keessa maqaa isaa dhoynu godhe Rabbi, irraanfachuu dhisi. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. وخدني ربي سمو كوريت وخرننو قرماتا دبرجي أبو درجة كان ربي سناتاسس dargaggeessa qilleensummaan raasu garayyuu raasuu miti, qilleensuma deemu wajji raafamuu miti, dargaggeessa cimaa diin isaatiin cimaadha Rabbi sinaa taasisu. Nama wallaahi namni wahii jijjiiratu, namni murate aalama kana jijjiiruu danda'a, namni murate biyya tana jijjiiruu danda'a, namni murate waan fedhe jijjiiruu danda'a, waan mustahiil jaan hunda jijjiiruu danda'a, waan hin taatu jaan hunda. Yaa dargaggeessa keenya, dargaggoota qashima kan isaatii faayidaa hin qabne, kan duniyaa isaatii faayidaa hin qabne, kan nama jabaa addunyaa qofa faarsaa oolu, kan nama addunyaa ta'e irraa jajjabaa hunda sanuma hordofee san jala fiigaa oolu, hayfii jabaan taane. Dargaggeessa gizee hunda manuma DSTV taa'u, ka guyyaa tokko kubbaa dhiitee hin beekne. Ijoollee doolaara miiliyoonaan lakkooytu. Ijoollee doolaara miiliyoonaan lakkooytu, doolaara bar qarshiidhaan miiliyoonaan lakkooytu tana taa'ee eeganne. Ifi immoo qarshii takka hin fitu. Wallistuu addunyaa tanarraa miiliyoonaan waa fiddu lakkaa inni san eega. Jabaa ta'uun dargaggeessa keenya irraa barbaannatu. Dargaggeessa cimaa ta'uu dargaggeessa keenya irraa barbaannatu. Dargaggeessa biyya tana jaaru dargaggeessa keenya. Akka taatan taatanii, warri naannoo Somaalee irraa dhuftanis, kan akkuma tahe tahee biyya tana dhuftanis, wanni biyya tana dhuftaniif ifiis jaartanii, diin keessanis jaartanii, cimaa akka taataniif. Ni danda'ama, magaalaa tanatti wanni hin danda'amne hin jiru. Ni danda'ama wanni hundinuu. Jijjiira wanni nuti isin dhaammannu akka hawaasa keenyaatti. Eessaaf innallee hin ja'ina. Rabbi qabdan. Tattaaffachuudha. Manneen qorqorroo ijaaramee isinirra jiru kanaas ni jijjiira jechuu qalbii teessan keessa kaa jijjiira. Jireenya keessanis itti tattaafadha, magaalaa tana kaleen tahuu, onneen tahuu, bakka isin cabuu barbaachisuun itti cabsaa jijjiira. Dargaggeessa taa'ee uzirii himachaa oolu hin tahina. Hawaasni keenya tattaaffii gara adda addaatiin hulaa jirtu hunda dhiibadha. Hawaasa jabaa diin fiitiis boonsu, kan hawaasa fiitiis boonsu taha isiniin jechuu feenatu. Ummata akkana nu godhan, akkana nu godhan jeetuma waa himachaa oolu hin tahina. Nama jabaa addunyaa guutuuf barbaada. Addunyaan tun nama laafaan qeebaltu, nama laafaan tahina. Nama yoo takka gaafachuu fedhe takkittii isin dhiisee 10 gaafatu ta'a, qaamni waa gaafatan jiraatus. Bootaa dalagaa yoon fi parsantii takkaan ka harkatan ta'e 10%n katti deemu ta'a. Hedduu tattaafadhaa, jijjiira, ni jijjiiramti isiniin jechuun barbaada. Galatooma, alfaadhaa. الله أكبر. ሰዓት ጊዜ የለንም። Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Sa'aan laaqana fakkaatti. Baatiriin la'u jedhetu. Allahu akbar.